አጨብ Kursino fidde badawiti Nakan intala dikko sanale am isitu sincala yo Mali lutal Chal Aban muzmide wala kasi yuntatwat Imma Adelle konya duga Isa Asfida me arabona nijara kaba Oh Anchas bayan ande Wawan jannaba Nya najin Barede tani tuwa Ishi Inta bitte kabala Hada bona Jole tana Gorsi me gorsi Amma daga wutte kuma ke ti gorsi Amma tana seeraan guddifadha laaltana. Takki martuu Talafaa dhufaa jirtu tana seeraan guddifadha. Tunna harkaa baate ijoolleen gorsi yoo gorsitan isinii himeera. Abbeeraa keetti dawwaltee gurbaa? Abbeeraa kee dawwaltee fi? Kam? Kabaadiyaa kanaan bilbille? Kayo kabadiya kan? Enoon beeytu abbeera makeetuun beeytu? Beba Samoon achi isin fidaamee ufiinuu sirrooytanii. Keessa gara waddaniif moo? Achi waa fuutanii dhuftanii rakkoo qabu. Aha, meeshaa kuni deemina? Staana. Nda kwa? Ijoollee haadha boona? Akkam ooltan? Nagaa ooltan? Oo, bilise? Akkami? Sima qofa qabaa baran, sima qofa taa'e. Maal taa'aa mi cadhee? Maal waan hin ta'in qabaa miti. Seertama ijoolleen sun? Haadha boona? Siira boona? Hawwii noo eessadha? Hin beeku ammuma tana gabbaan immoo Hinbatee. Akkanatti taphatte kanatti naftu jedhe. Maal waan hin ta'in qaba baddi biliseeti. Waan hin ta'in qaba. Ijoollee akkuma kiyyaan ofirra goobsee akkanatti. Safuun beektu, aadaan beektu, seenaa Oromoon beektu. Mee jedhu. Barsiisee bakkaan ga'a jedhee osoo hin yaadu. Mee nawaan. Abba, Wo. ijoolleen tumbar amalli isaanii jijjiiramee jira. Sigaaraa aasan. Hoo. Edaa kan ala arge dhuguma badaa biliseeti. Hin baade jedhin ana gammadaa waariyo. Argaa waan ifatu ijoollee tabe. Waan eessa dabi. Waa'ee ajaba. Hin taane usaa jedhe. Maina Kota ba? seena. Ganti. Seenaa mee kota. Nagaa maaltu jiraame haga isin oddoo tani jirtan nagaa maaltu jiraame. Akam seena nabba? Ndi. Maal isin alaamaan keessan maalin barumsa baradhaa jedheeni wanni isin waliin du'ee ka'ee boollaa barii keessa ba'u. Inna barataan jirure. Barattanii bakka naa geettanii fi bara. Inna barataan jirure abba Akkana barataa jirtanii. maal balleessine moo? Akkan isin argisanii barataa jirtanii. Akkamitti noo bartan? Ndi. Tol. Sigaaraaf caatiin barataa jirtan. Waan itti mi waan hin taane maa amantan isin? Waan ani isin argin seenaa. Min agartanii. Ara baani wanta ka wanni ani godhin jiru isin maal kana ittan sirri? Cal argeera dalagaa teessan. Isin lamaanuu dalagaa teessan argeera. Haguma mirkaneeffadhuuf callisee argeera irra ga'eera dalagaa teessan.
akkana bara ilmi Oromoo aadaa qaba, safuu qaba, seenaa qaba. Akkana aadaan Oromoo akkana. Hayyee bakka an sirreeffannash. Baqaqi. Afaan Oromoo qulqulluu naasayitu. Yookaan maaliif sanuu achi kuttee naasayitu. Amma kana furmaata ana beekaa jira. Abbeeraan keessan baadiyyaa jira. Baadiyyaatti isin galchee aadaa, safuu, seenaa, duudhaa Oromoon qabu irraa bartanii galtani. Baadiyyaatti isin galchee? Baadiyyaatti galleemu? Jaalattanii galtani. Itti dhufnee agarraa meere. Inta bahan akkana kun sila kan Inta anaan bultamoo anatu isin bulche moo isin dura bulche? Sanii miti akkamitti sila ndee akkamitti gaxarii jiran? Baata ana gammadaa waariyo. Ganame atillee ijoollee sana waliin yookaan mana kanaa si baasa yookaan immoo ijoolleen tuni abbeeraa jaraa bira deemtee akka isin waan mara barattee aadaa seera Oromoo hunda isaa barattee sirna gadaa barattee aadaa Oromoo hunda barattee akkasiin hin galtu amma boru ganama waliyyaafni abbeeraa isiitti geesse. Maalitti dandeettee achiin ol deemteellee sonan godhattu. Gaasha deemti. Sonan godhattu asitti akkana natti tabsiiftaa malee maqaa na balleessitaa waan Laatti asumatti gorsa akkuma keessanii. ati maan gorsina garga? Akkuma soolleen tun gorfisiisina. Masoo wayitu hin jiru jajjabaattee dhufti malee bari hin duutu. Maal jabaat? Achitti dhumuu wayya malee waan hin argine kana dagumu. Nuujedin malee amma nuujedin bakka abbaan takka jallatee sinaan hin qajeelna. Coggaaraan takkattii tana seeraan guddifachuu na wayya takkattii tana. Gorsa tun illee teessanu. Nun dhalleessina nu. Kana. Nun dhalleessi waraati kennaa miti. Osoo isin dhalee akkana na gootanii. Hin beeku ani bakka. Manu gara dhooti yaada isaanii jijjiirsi. Baada anatti gargaadhiidha. Amma dhageettan burganam tokko ijoolleetiin uffata jara mara isaa qopheessii fi feestaala jaraatiin naqattee gara baadiyyaa achitti waan barattee leenjitee dhufiinuu dhufti tasgabbooftee. Maal leenjitii miti callistanii onnaan jedhinaa. Aarima keessa onnaan jedhinaa kaasi. Qaraa natti taphatisi tokko jara walii galtee. Mee ammallee irra deebi'aa gorsaa yoo dhagahuu diddee waan gootan godhan. Bakka ashee abbaan sirreeffanna lamuu ittiin deemnu bakka nu dhiisa. Achitti sirreessitanii feestaala jaraa qopheessiif burganama alaabtu tun haa bariituu rabbi nagaan nu abishuu. Bakka hin sirreeffanna. Deemtanii achitti leenjitanii Hin sirreeffanna abbaa ishii. Harka qalamaan sirreeffatiin. Bakka amman Wanni sirreeffatoo isu hin jiru. Hin sirreeffanna. Dubbadheera fixe. Abra abbaa. Agas. Deemi. Himaa dhaqnee dibdan kun. Bakka nuti hin beeku. Karaan kara makaanii gaafa cidha abbaa qaasin ta'ee galluufinitti mul'isan achumaan deemtanii abbeeraa keessan itti bilbileera kararra ba'ee isin eega innu. Duguuf yaa'u cabsa haaca'u. Karaan abbeeraan kennan jedhi kan waa'ee garuu. Kan Waa'ee namaaf sallaan amma gara baadiyyaatti gallee baadiyyaa jiraachuuf jechuudha. ta'uusaa ture abbaan nu jaalatu kanuma gara baadiyyaa. Nu miidhuu isaati amma inni akka ofiitti ammoo abbaa ta'e amma kunillee nagar. Waan hin taane maaltu jira shira ormaa.
مالك لكو في انجل كبه جلستني أزلتم maal godhanii ijoolleen nurraa ariite. ijoollee bal qilee waliin beeraasii bira deemte foonufii bira deemte barattee Amma mee manni kun dassi isin jedhamee ilaalamee. dosi sin jedha ijoollee keetti dhaadhaa jedhalle daari foqoqna Shira orman fakalamne amma geenyu odo beeknu amma geenyu gahu dhabne Aragaru oromo dhab Yo. Mali Vijay. Akka Vijay. Naga kautu. Don naga. Akka Vijay sundufte. Dhufu geette karaa geette seenata. Marata. Asinge Vijay. Engen. Mal taatelata. Akkan maan karaa turan ta'e dadhabbiin leen jira miti karaa qaxxaamuranii yeroo. Dadhabbiin hin jira maal karallee deemteen beektu ijoolleen lafti kunillee itti ulfaachuu meenu. Asin kennu amma. Sanoota ulfaatu kalaamani jedhama. Ni haga sanii waa wanna jedhi kaati. Dhufe namni alaa Hussein kun hin beelaa hin dheebota. Ni waa wanna jedhi ka. Rabbi karaa nagaa fidu nagaa naa dhuftu. በጣም የሚያስጠላው እሺ ምን አይነት ነገር ነው? ምን አይነት መንገድ ነው መንገዱ ራሱ? ቢስሚላ አዛህ ነው መንገድ። ድካሙ በተለይ አይደለም። ነገሩ አገነጫል እንዴ? አባና ጀፍቴ ሲረቻ አይ ምናሽ ዱያኒ ደንገኔ ረጨው ማጫቦ አሎ ተዱራን ጋዬ አማ ዱጉ ከውገን አሲ ነፈካተ ካበረነት ሲኖር ጎረም ስለ አሲ እከለ ጎረነ ፈካተ ከራን ከነ ማን ወደገሩ ከግራን ጅሩ ከራን ከነ ወይ አባ ከነትሩ ተበተ ሲጀመር መጀመሪያ አዩ አዱ ነው ፊዮኒ እኒ አስኑ እርገፍ Yey Emu Yey Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh Joleti Ana dum Akami Naga Waya kabdu Sena Ada Jamila Sena ujole Sena Sena ta esa tina ta ila karanu magora tai lati manni to kontu kanaya tai lalla da tumata Ada Jamila ye ujole dufte me ko tu dubbisi ka ujole dubbisi ujole enta ujole sakiya ya gote ምንድነው dubbisi ስለዚህ tai kuno mayumi tai ta yomayu miti ta omayumi ta no salamata fudi esa azam naga esa nida ካሮሲኑ ትምተኝ ነው ታሲለ mali akami ነገ gandi naga mali re malta taminda dabdani እንደደሚ karatu sinitul fadiyanna hanata naga marubtani abbe naga ነገ atelle ሰላም ናቸው ነገ mal jetta naga magabanini ቤትኑ ኩሽና ነው
maal jetti badaa jarana. Shaara manjini. Nagama dhuftanii karaa dhuftan kana. Waa nyaata isinii kennan akkam karaatti wal beelaytanii. Karatti eenyu kenna karatti hin ta'e. Biyyoon na haa nyaattu beekee isinitti taphataa maal goona beekee akkana isin godha. Homaa miti. Homaa miti. Mee waa gaffidi wanni nyaata yoo jiraate gaffidi. Kun si'asi moota si dura sani moota si'asiiti mucaddee. Ta si'asiiti. Biyyoon na haa. Maal godhan akkanatti wanni wallaalchise. Osoo kana dura lamatti wal dhuftanii akkana waan hin jettanii. Maara insaanum maal maxxan. Yee. Maal jenna maal jedha. Maal jetta. Omaan jenna. Baga nagahan dhuftan. Caaltuun tana. Ala Jamila. Mee waa gadi hin deemu beelee ta'e. Shoomoo ito natti fakkaate. Dadhabbii qabdi. Maal jetti bada? Maal jettan? Omaan jenna jira. Bareeda jenna. Akkami waa karaa dhuftan kana waa lallaabaa dhuftanii biyyi akkami? Biyyi bareeda. Omaan jenna. Biyyi bareeddiini? Maal asumaan dhuftanii karaa maddakaa kana? Karaa maddakaa qabee baasanii. Maal sun karaan xiru? Qabuudha. Roobni jira? Lakki kopheelee kana fa'a yoo isin wannaa jedhee fi mukeenya kun amma dhoqqeellee wanna hin jedhu hin jiruuni katamaa golbaa kamiyyuu. Ijoollee akkana balleessatti wanna godhe. Nyaata fiddee? Qabadha. Nyaata dhuga. Asitti gadi oofee ijoollee nyaata jedhee waan argan barsiisanii waan garaan namaa gadi nyaatu ijoolleen kana gogaa baratte. Maal jetta abbaa kiyya? Nyaadha. Achitti fuudhee ijoollee. Agootee. Abeera. Yaa. Ma inni kun wanni nyaatan kun kam jette? Maqaan isaa. Kun maal ka nyaattan kana gogaa san barattanii ka'achii kun xaa'oon qabu maaliin qabu. Argitee kana amma waan tokkorra bilisa kun amma akkuma facaafneen kaa waan itti godhan san hin qabu. Madaabara kun nyaata xuru bara kun maal wanna jedhanii. Nyaadha hin jibbine nyaadha kana isinii wayyaa maal achi akka zayitii san baratte ijoolleen eessan kana nyaata. Biyyeen haa nyaata. Nyaadhaame. Doonaati nagarii qabni gurraaleen inni jira. Abeera doonaatiin hin jiran bitan. Maal jetta abbaa kiyya? Doonaati. Maal jetta? Maaliin jira jetta? Maal bitanna jetta? Omaan jenne. Omaan jenne abeera. Nyaadhaasa. Nyaadha. Nyaadha. Kanallee ka jedhu dhuuduu balleessanii ijoollee. Kana aanan kana dhuga. Fuudhi ayyi. Dhuga. Aanan kana dhugaame. Maal waan gogaa baratte eessaani kun wannaa gadi hin jedhu. Dhuga. Nyaatallee nyaadha. Kanaa jaalachaa akkanatti isin fixee maa dhumtani. Homaa teenne kana biyya ambaa karaallee sirreeffate keenya kana cimima jetti makiinaan ol hin deemu akka jedhan doydoqqeen ol hin deemtu. Osoo kun marti jiraate akkanatti walaan taatanii silaasaniin isin fuudhaniiyyu. Dadhabdee homaa kan jette. Doydoqqeen maayini nyaata. Doydoqqeen maayini. Maal jetta abbaa kiyya? Doydoqqeen maayini. Wanna ka yaabbatan san kana malama. Isaan ol dhuftan silaa karaa amma gadaan san karaa abbeeraa keetii karaa gadaan saniin amma qaasiin hin jira waan akkasiitiin dhaqan namni isaan fida. Doydoqqee saniin deema nama mana isaa biyya kana karaan hin sirreene zamuuna sirreessuu eddan yoo rabbi jedhe.
يا بدين كان غربة عبدي ولجدي ما لي بان كان ما كاي نما والببرت ما كاي نما والسبرسيسا كاي نما والبرت بيم بين كيسنا في الدنيا نما والبرت نجت كاي نما والبرت كاي نما والبرت اي جرتي نما دبفتي بتاع ولجد ايغا سيدي ما بيرا كاي نما دبفتي بتاع ابيرا ايغا سيدي ولجد مال نما كان نجد وجولنا بلو سكيتي دفتي نجد وجول maal galyaane gagalyaane ila baala kanin argitani kuni maraaroo jedhama argite kuni wahiin xaxanna waa ba'aani dhanna kuni qarqoora argiteemi mee waantan intukin isiin tuni doobbi jedhama الله أكبر. أبينا ما يجي ما متكرر زاد. ما هو مرة تاني. بكرة هو البرن ولا برزيدا. إيه. كنت دوبي جدامة. ما نما قلت أبيرا. نما قبتي زين نما قبتي أنا إيقاد ما نجى إيقاد إذا سلا قبضي أنا إيقاد لما تكنتو. إيه. وكاشي. إلا. أشي ولدم نامي وان تجرا واني لا تنقطع إسنين مركز أمرا. Kami baju aku ni muka jalan lah kena afar ragata. Me asgak. Ta me. Hali ta angka. Selagi isi dia. Kau akan biar beratani? Biar manja. Ayah aku nak kena jalan kelian sih biar kena. Ini garu ati bayar wan silik family fakat. Amma kamre waan jennu qofa goote ka keessa turuu barbaadamu galuu barbaadamu akkam lakki takka yoo turte immoo asumaayyuun galuu jettaan giddi sitti as turu ammayyuu giddiin ta'e kana taa'uun barbaadu ala rakkabo Mau nawa sindai mudati. Davi. Udah lah faham bobe sanggo isin tahu. Meda gini. Kabar ngejol. Una vez, ya, main. Itu ni kawan kita sudah. Anu ni juga. Kunu ini ya. Kunu ka Oromo tidu kanan juga bete. Kanamu? Tahu tak? Sejuri lu kanabo. Ada juga lebar nak kau lebar itu sudah mi. Uni ni muda. Oromoon kanaan dhugaa garte amma seerri magaalaa kun kubbaayyaa pilaastikii malee waan beetani nu kanaan dhuyna kanaan guddan maal irraa hojjame inni kun buqqee irraa hojjeta buqqee beeta ara isin irraa dhagaye samtu shaallaan jikasi ara isin irraa dhagaye afaan oromoo haasa'uun isii rakkoodha asitti seerri magaalaa kuni bar ofillee dagattanii afaanillee dagattanii aadaallee safuullee dagattaa waan mara mee afaan oromoo qulqulluu haasa'ime rabbi sirraa haa jaallatu muta
Tole amma waan tokko laaltan. Amma illee wanni ilaallee hin jira haga san keessa deddeemnee waa isin mul'isa. Akkami ati? Bareeda. Bareeda. Bicha daddafa achi nutti mul'isaati gara biyyaa nu galcha. Arra isinummaa. Agartee hoolaan ka quufe laa. Kana isinii qalaa? Galgala irraa teessanii maal jettan? Ara kana mara nyaanneen finnu. Homaa walumaa finna waluma gargaarree finna. Hoolaan fincaa'aa ture iyyuu bara. Haa finceetumaa rakkoo qabare. Finceetetuma amma wanni goonu mee gara oddoo achi baanee waa lallaallamee waa shoggoruu kana fa'a. Silaa ati waan gara oddoo kana hin jaalatti jedhan waa shoggorramee achi baanee. Waa maalii? Ni shoggorra. Shoggoraa beektaa? Shoggora. Shoggora? Gootu qaamumaan na inni ilaaluun wayyuure. Qaamumaan na inni ilaallamee ol jedha. Ol jedha. Shoggora yesoon simman. Mee amaariffaa kee boodatti deebitamee kayyaan mala. Haa deemu. Wayi shoggora. Shoggora. Ana dhaqqaboo kootu bee quluu kaafadhu. Kamtu bilbilalat. Halo, halo. Halo. Ya. Galte naga hamaan na bira geette. Maal karaalleen akkasii naasuulleen ka ajjeefte abboo kama dhumte na bira geette ufi geette. Gadi baatee xiqqoo kun hin dadhabe na fakkaate maali karatti illee xiqqoo wanna jechuun ooltu bakka inni reefu matana wanna jedhe. Abbootuun kormitti ta durbaa meettiin kormitti gadillee baate gandaanillee wal babbaratte. Santu bakka gurbaan waan ta'e mooji abboo xiqqoo fuulli kunillee hin gugurraache. Homaa ittiin tolle isa biyya ittiin tolle tuun namaanuu wal baratte mujattiin gabbabahuu jammarte lakki jammarte. Lakki sun kormitti mana atillee isii galatoonfatta. Maali goobasi suni lakki xiqqoo hin gooma maal suni homaa wannan jedhu. Maal amma gaddeebiin kajeelta gad hin deebitu ijoolleen waan gaddeebiin kajeelini. Martuu akkuma qara tarte haa taatu lakki amma gad hin dhiisu wanni gad dhiisuuf illee hin jiru. Na bira hin jirtu silaan dubbiftaa achi gara gandaa gadi yaate. Nama dubbisuu gadi yaate kun asuma jiraata durbaa suni ijoolleelleen dhufte ijoolleellee wal baratte. Ayyee. Maal godhanii ani yoom fuudhu? Maal godhanii ani kubellaa gitirra maal godhan? Deemkootu waa qoqafanna.
Ati fuuni? Hin fuuni ani maan godhasii qubeellaa kiyyan. Abdalatti. Waaqo. Waaqo. Maal taate? Qubeessuutu fuudhee akkanatti kun na rakkisaa argin talli. Qubeela keetii mudate. Qubeela wayii bara asumatti reefu godhatee deemte keetiin seenii lafa asuma fuudhee reefu noosaa Suuraa kun nagartu ammoo gattee kanatti. Bakka sarbee kan. Ifa ol gaafadhaa. Kootu kan haarii dhabbaa. Amma irraa galti. Abbe. Yoo barachuu ke. Ale. Ara kana barachuu hin barbaadu ani. Barachuu hin barbaadu. Ta'eere. Argitee ilaalaa harkaa? Ilaalaa jira. Kotte. Ana. Kotte. Biqiltuu kaasee Waaqo. Muta. Biqiltuu itti barkuni. Kotte mee qabat. Kotte qabat. Qabadhee moo? Ila kana gogoota laal qabattee la. Agartee? Kotte mee dara gara kotte. Ashi. Muta. Ila agartee. Tirareen. Ashi. Sobatuma. Ol. Agartee? Namatti tolaa? Maal namatti tolaa? Waaqa sitti tola godhe amma sitti tolullee baatee mara konko. Oh, nama jibbisiisu jiruu akkamii. Buqis. Ashi. Kai. Waaqo abboo ajjeefte. Itti akkana qabatala. Kana gootota irratti suut jala. Ashi. Qalmaa dhaba. Kana beekattala. Vamos a ir. No tiene. Muta. Ol. Akhirnya berubah. Kamu masih mau lisih apa berubah? Ol. Abera aku lihat nama di bawah sini mangku tak hai. Hey. Hello, mami. Kuno du'e kuno eegi kuno reeffa kiyyatu siif gala kuno amma reeffa kiyyatu siif gala kuno du'e ani qonni ajjeesi wanni marti bakka wanni marti waan haaraa wanati ta'ee jira du'e ani bakka kuno dhufi bakka reeffa kiyyatu siif gala dhufi bakka ani haara abbatti mi'oon tokko nu gochisiisi akka asi bakka kanaa nu baasu haara atillee cakkaniini haaran cakkaniini waan tokko godhi malee bakka itti nu himi ka itti nu himi bakka akka rakkoo kana keessa nu baasu nu baay'ee rakkannee jirra miidhamaa jirra as keessatti baay'ee miidha maal jetta abboo maan jenne harmeedha
yoo daddafee dalagaa kana dalagee hin xumurini ani reefa kiyyatu siif gala eegi ani maan danda'u jedhaanii jira. Akka jetteeni Eshi xuruudha yoo si baase xuruudha. Eshi Ani ka ati jettu kana caala jedhee si himaa jira. Sira ka boruuf iftaan galtu ati akkasittuu beekadhuuti bakka wannan jedhu. Ila haala akkati. Midhaan gajjeessite gadi jedhitu. Maa dhaabatanii tuman akkatti uuman akkatti gajjedhaan akkatti. Bona. yaa Laal kaatee wanni ceemitu baay'ee illee nama nuffisiisu. Akkanuma goggoota agartee la. Biyya matti ammachiisu bar shoggoraa waan biraati miti. Waan hin taane waan akka aramaa maal keessaa buqqiftee agartee laal kunoo kana la. Kun amma albuuda saama agartee jala taa'eetini. Kana jalaa buqqiftee darbite jedhe. Terraaf immoo kunoo laal badhee jiru akkanatti biyyeetti qabachiifte la. Kanatti biyyee bitaa mirgaa fuuteet. Kanumatti goota. Mee kottu. Kottu mee. Sobatii la dinnicha akka baalan dha. Baay'ee gadi gooti. Baay'ee gadi gooti. akka Kanuma goota. Ilala dhooqa kana keessa akkana biyyaa asuuti. Argite kun. Wada gurbaa. Kami Hin beektaa sama beektu dabdaa barati qara. maal beekaan hin beeku. Kunoo hin beektaa maal. Kanarra maal goota. Achi qara biyyee. Ilala isla. Hubadhu laale amma akka godhe kanuma qaban. Agartanii amma argochaa biyyee fuudheet hidda jalatti ammachiisaa dhala. Akkas godha. Kanatti bute sen. Argite gurba. Guddoo. Eeddadhu kukutti. Homaan ta'uu dhiisin roon irraa dhiqaa maal taa'e. Haadhiinu kana bishaan naaf hidhu. Mee har'aaf sirrimatti akkanumatti jumaan alaale mee waan an godhu agartee. Haadhiinu jette. Yoo shamee jira biyyee itti naqee bar. Laal agartee akkanumatti kana waliin beeku noo. Laal. Kana maramu. Kana ta'e mataan akkana gadhoof ifaatu asoo itaan. Galgaluma galoota qotiyyoo irraa hiikee as qotiyyoo gara wanna achi qabeetiniin keessa seena sobatuma hidda lamaan sadiin takka guyyatti hojjenna gaafa torbee qaata waliin geette waan salphaa bar kun nama dhifu. Nuti tanarraa achi qabi mooti. Arama san fuudhu. Arama. Kana? Isa urguftee keessaa fuute. Akkas gurba. Kennadhu. Ayikee bakka. Kun biyyeen irraan ba'u haa ta'u. Akkasiin haa ta'u dhiifadhu bakka. Ayikee namoota akkasii gargaara. Agarte gara yoo Wanjo gabrumma cabsa acabu kan wanjesan irraceu cabsa acabu alo taduranga gae Ila lakkatti daa'imman. Asin jilbiifadhu. Itti nageessa. Itti ammaaruu dachis.
nuuf tolanii nuu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaatanii nu xiqqeessanii. Akka nootti jiraatanii akka min aanis jiruu akkamii aju. Maali abboo biyya akkanaa? Baalay. Luce! Hoolaa sana ol deebisine! Luce! Ol deebisi hoolaa sana! Wayii jireenya baadinaa mee ka'ee galaayyuu ofirraa kiyya. Wayyo. Maalta sinqalladda. Maalta Abbaa kiyya badii kana maraaf. Hara'uu. Gara qulqulluu sawwaraa fi lala. Akkana kaa dhukumba. Karaa si waraabee qulqulluu. Biftu akkanuma rakkataa jiraattan barku rakkoo miti akkanumatti danda'e maal gosaare warratti haguma barattuuf malee takkallee wanni haguma barattuuf sitti ulfaata. Cabsa kaaca'u Eeshi. Abbaadha qabu. Yoo. Waan jedhu. Argitee rabbi akka nu sodaanne hin goone maraa nuu fure. Dhugaa keessan. Mucaalleen nuu sarme. Mucaan qajeele uumame. Nuu qajeele nuu barate. Mucayyoolleen akkasuma. Waa mucayyoo dhiisi akkanatti manitti karaa buuteesi. Karaa buute. Karaa buutee miti way asiinuu karaa nurraa buusanii ati nu dalagaa fi argitee waan adda addaa barsiifsuu dhufne. Kawaan biraallee baratuun dhabamu. San sodaa dhibba. Yookaan carrammaan isiitu asitti deebisa isi. Ta gurbattii dhiiraatu dhiba malee. Sani malee. Isii humaayyuu miti. Sirri. Argitanii amma waan sila abbaan isaanii nuun jedhe. Nullee hin dhiifne. Ijoolleen illee akka dhuftetti hin jibbine. Maraa fudhatte maraa baratte. Argitanii kaan ka waliinuu deemne. Kaan ka ufiyyuu itti mul'iftanii an gaafa isin shoggoraaf deemtan ani haajaa wahii rakkadheetiniin gar biraa deeme
sanillee yoo information dhagahu bakka dalaginaan jedhan ay sirri madalaginaan jedhan yoo suuti qabate mul'isee bar karaa ajaa'iba abbama dhiiraa bar kana kanatti abbama abba himaa ijoollematu balleessa duriyyeen katamaa sanii wal naqee achi mana maali oola akkamit dhayitee argite naan hin jedhin yaani san ufii kiyyaan argine jechuma ijoollee dhagahe asuman nafita amma ajaa'iba wayite galgala hirriibaaf yookaan hirbaataaf wayite ol duutan wanna jarri waliin haasayan ani akkana jedheen haasayu maraan haasa'ullee haa ta'u anaa argitee isa dura dhalate anaa abbeeraa isaarra waan taarika haasa waan ajaa'iba ijoolleen amma maal umrii dura yaaddi bar umrii ofii dura achi fagaatte akkas amma argitanii Oromoo waa hedduu qabdi waan Oromoo irraanullee waa hedduu qabna manguddummaa qabna ulfina qabna kaayoo qabna gayaageettii qabna maraa itti geessifne itti mul'ifne qabachuun ka isaaniiti homaa nu jala nafne gadaalleen fidde Oromoo gubbaa oolchite sirri ilmaan Oromoollee gubbaa oolani maal kun gammachuu walqataree walumarratti gammachuun daddabalamaa jira ka gubbaa jirullee Oromoo ka as jirullee anaafsillee Oromoo sirri takalee nutti dhuftellee argitee Rahiima Zarii jedhanii nutti hin finne Oromummaa tanaaf nu fidani dhugaa keeti ijoolleen tun dhalattee hadha waggaa meeqa keessa jirti abbaan achitti argitee waan arge godhee hadha wama arge as arge gadaan Oromoo waa itti finnaan innillee waa nutti fide irraa fuune fudhanne du'aayin teenna qarallee lafan buune amman achillee lafan buutu barsiifne maarree sila hin gaafannamu akkam ree waa tokko gaafannee geegessinamu akkam geegessaa tana hin geegessina maal amma yooma baratellee inni galuu tanaaf argitee waman baratin illee baradhe jedha nu maal ta baratellee nu harkaa jirtiin mire mee gaafadha itti deema tole boona akkam reeyate fi wanti baadiyaa kun akkam maasitti fakkaata wanti baadiyaa isiin bareeduma haa ta'u malee bu'aa ba'ii hedduu keessa tarree hadha gahuu kennaaf gammachuu guddatu nutti dhagahame dhugaa garuu osoo guyyaa torbaan tokko booda asii deemee das nu jedha torbaan tokko booda nu gammachiisa ammallee qalbiin tee garuma deemsaa tana si jirti ati lakki yaani amma gara deemsaatiin miti asitti osoo torbaan takka ammas dalagaa keenya cimsannee aadaa barannee cimsannee ammallee haa turru jechaa harta duudhaa barannee cimsannee osoo torbaan takka as teemme nu gammachiisa abbaa Jamiila kuni aanan bachotti jigee maal gaafate du'aayiteen nuti itti galche akka galgala gacciise waa rafa mucaan qalbiinuu asitti hafe maal jetta mucaan qalbiinuu as jira asiyyuu galuun fedhe ani intala durbaa tana argitee wayite bishaan dhayinullee iji homa nu argiti wayite qoraan cabsuu deemtullee iji homa nu argiti wayite waa gadaftullee homa nu argiti iji maal haxirii teenna ka qara namayyuu akka jiru hin beekne namnillee baay'ate maal nama baay'ee dhufa amma ijoolleen maanillee laalaatuma jirraa anin beeku tuni ajaa'ibumaayyuu nu qara mucattii xiqqoo yaada nu ta'eeyyu mucaalleen gale gale maal karatti galeen maal kun alhamdulillah jenna maal rabbiin galanni haa gahu ammallee maal abbi waan jedhu wanni si dhibe jira wanni na dhibe hin jiru wama takka wanni marti nuun alaafee jira gaafa dhuftu maal jedhanii si ergan gaafa dhufu achi keettaa dalagaa barattaa aadaa kee barattaa safuu kee barattaa akkasumas afaan kee seeraan akka dubbattu achitti haa cimsattu jedhanii fi asan kana erganii garuu gujarri sana galchan waan badaa irratti dalagaa jiran akkasumas na miidhaa jiran seheeyyuu haa ta'u malee jarri aadaa kiyya na barsiisanii jiranii safuu kiyyallee na barsiisanii jiranii akkasumas duudhaa fi afaan kiyyallee na barsiisanii jiranii galata galfadhaa mamaatii kiyya isinillee baay'ee galatoomaa har'aan nagahuu keessaniif baay'ee isin galatoomfadha naarree ijoolleen biraa dhuftellee waa si gaafatti abbaan kee ka biraa dhuftellee waa si gaafata achi maaltu jira jedha argitee gooddanyaan kee waa si gaafata hiriyyaan kee waan asitti goote kana maraa itti himta maal wayitte namni achi olaalu waaqa malee humaa mul'atu garraasani jedha waan nuyyuu jiru nu se'u namni ati kana mara argite mee waan argite irraa mee maal fa'a maal himtamee galte amma wanni ani galee himu hiriyyoota tiyyaaf tokkoffaa uumamni katamaa caalu uumamni magaalaa caalu akka gaxarii kana jiru akka baadiyyaa jiru jaratti hima jara hubachiisa jechaadha akkasi waa baratte hoo maal baratte maal argite siin jedhani kana hoo wanni itti himtu jira afaan baradhe tokkoffaa afaan baradhe lammaffaa akkasumas meeshaalee aadaa
waan itti nyaatamu, waan itti dhugamu. Akkasumas akkaataa qonnaa, akkaataa dinnicha shoggoruu, walumaa galatti gahee hojii walitti qabu jecha gahee hojiillee walumaa galatti itti hima. Akkasumas aadaa safuu waan baradhee hunda itti himee. Dhiisati baratte oluu kuttee Hubateera. Homaa yaaddoon hin Homa seeni. tokko yaaddoon nun seenu ani amma achi oloofee itti cufeellee bira taa'allee naan jedhani qorrallee sodaadhaani qorri kun wayi dhaha yoo asii achi baate nattuu deebiti ijoolleen katamaa kun argitee amma fardoo fa'a naannessiti waa adda addaa kana yaabbiif yookaan waa wanna jechuuf kanuma kanaa ta'ee wayi miidhamaa jechaaf ani ganama ka inni bahu galgala wayita inni galu nafseenti yaa bakka hedduu na dhayiti akkana mee wanni dabalta yoo jiraate wanni gaafatta yoo jiraate Ani silaa osoo mataallee hidhuu baadhee mee warra haadha Jamiilaa fa'aan nun geettani ree sila dubbii numa fixee bar. maarree ta haadha Jamiilaa fa'aallee bira jirti mucattiin isaantu barsiise isaanirraa baratte Mee waan barattellee ta'u tokko illee ta'u mee osoo yookaan mucattiin maanu yookaan isaanummaanu waa tokko sunutti mani bar nullee bar qalbiin gannu ciifti. akkasima Qalbiin gannu rafti. ammallee dubartiidha mirga keenya yakkan jedhanii nanan gaafanne jedhanii komii qabani Dhuga. argitanii Waan guddaan yaadachiifte. haadha Jamiilaa waan jedhan argitanii waan dhufneeftu jira bakka geenne jira bakka keenne kanarra barumsaaf dhufanii nu laaluu dhufanii argitee aadaa ofii cimsachuu dhufanii asii kan mucaa kana akkanatti aanaaf argitanii isaanillee dubbanne mee isinillee achi waatti dudubbadhaa mi'attii mee gaafadhaa yaada muraada isi maal yaaddi? Bareeda. Hin gaafannaame. Mee boontu baadiyyaa jireenyi baadiyyaa bu'aa bahii hedduu qaba. Keessa dabarree dhufneenullee asillee magaalaa irraa gara baadiyyaa dhuftee yookaan barnoota aadaa safuu kana barachuu gara dhufte ta'a. Mee maal sitti fakkaata jireenyi baadiyyaa kun? Jireenyi baadiyyaa baay'ee gaarii yoo ta'u jalqaba as dhufu akkana seenu ture waan baay'ee rakkannaa jechuun nu gara jireenya akkanaatti tolu nu wanta jalqabaa sirriitti jireenya badaa nu fakkaatee ture waan baay'ee isaanirraa barannee jira waan baay'ee arginee jira waan kana hin jenne jechuudha kanaafuu baay'ee gama kiyyaan baay'ee gammadee jira baay'ee waan kana argu kiyyaan baay'ee gammadee jira. Kana ammoo hiriyoota kiyyaafis warroota akka kiyyaasiin dura kanan argin maraaf kan akka arganii fi jireenya kana akka arganii fi baadiyyaa wayita jalqaba akkanaan himan bakka badaa jechuun bakka jireenyi gaariin jiru waan fakkaatu dhabuu danda'a. Hoo ilaalanii keessa bu'an garuu jireenya baay'ee gaariidha. Naa hiriyoota kiyyaafis namoota biraatiifis waan kana himuu barbaada gorsuu barbaada. Bareeda. Amma nuti turuu barbaadda moo deebi'uus barbaadda? Osoo tureen awayya sirriitti jechuudha. Akkas wayya. Abbaa Jamiilaa. Akkana jedhanii dhageettaniire. maal jedhan? Jireenyi yeroo garana dhufni jireenya mijataa ilma namaatiif hin taane yookaan ta'uu dhabuun ni mala wanta jedhamu odeeffannoo yeroo dhageenyu akkas nutti fakkaata jette. Amma dammoo yeroo as gahan wanta hubannoo gaarii argatanii aadaa safuu barannee jedhan. Kanaafiyyuu as turuun barbaadaa muuxannoo ammas argadhe kana hiriyoota xiyyaaf tan magaalaa jiraniif itti himaa tan akka kiyya waan akkanaa hin argine jedhu. Ajaba waan gaarii dubbattee mucattiin abbaallee wayitachiidhaa munullee wayitachi arginu. Kanuma jennaan miti. Xuru mucattii rabbi bakkaan haa gayu. Mucattii ajaa'ibaati. Rabbi mul'ata si abaas. Ani ta'isii tana amma ta mucaa tanatu xiqqoo qirna jedhe malee ta mucattii tun argitanii isiin osoma turuu baatteellee jedhaan eega barumsaaf taate eega waan biraa hin jiraatin haa turtu hin barsiifne ammallee caalaa barsiifne baratanii haa galan. Marree deebite dubbiin fakkaata. Abbaa Jamiila. Dubbiin deebite. Marree anillee wanni jechuu barbaadu tokko lafa baadiyyaa keessa namni baay'een jireenyi magaalaa filatamaa itti fakkaata. Lafa baadiyyaa keessa waan xiqqoo irraa kaasee akka guddaatti ka'umsi baadiyama. Mee qalbifadhu laali baadiyama ka'umsi isaa. Midhaan qotamuu wanti fuduraa fi kuduraan asii dhaqaa garbuun qamadiin asii dhaqaa
qilleensi qulqulluun asitti argama. Sirri. Walii galteen as jira, jaalalli as jira. Nama magaalaa nagaa rabbi isin gaafatu kama si beekullee si malaalaa si bira taraaba. Sirri. Kun waan baay'ee garaa nama nyaatu argine nullee magaalaa jedhan san nima beeyna. Maal kanaan dhugaa ijoolleen tuni wayite gadi dhuftu abbeeraa kiyya jetteen ani mattuan. Dhuga. Argitanii huccuun ani uffadhuu fi wannan godhadhu kunillee akkaata argitu kana osoo na argitu na bira tarti. Dhugaa keessan. Akkasi maali amma mataa dubbii. Mataa osoo hiine akkamii. Mataa hiine. Barsiifne. Baratanii argitanii maal amma akkuma jenne hin geegessina. Hin galchina. Ijoolleen tuni nama boru biyyaafillee ta'u akka taatu. Du'aa yoo osoo goonee fi jedhanii du'aa yaa fudhatan. Maarree. Boona. Ol jedhi gurbaa. Ol jedhi du'aa isii boona. Ol jedhi. Ol jedhi dhaabadhu kottu. Kottu mee atillee mucayyoo kottu mee garan. Maarree jalqabaa. Jalqabaa karaan keessan. Maali karaan teennan akkasuma argitee Oromoo qaraa rabbi ol fuudhe. Ta gubbaa jirtullee achitti jirti. Ta asiillee akkanatti jirti. Argitee gurbaa baratte nama ittiin dalagu rabbi si haa taasisu. Barumsi kun bakka si haa gahu. Argitee zarii tee mara haa dhaqqabu. Oromoon haa cimtu. Haa dagaayidu. Abbaa biyyaa haa taatu. Boontu akkasuma atillee jabaadhu. Rabbi isin haa jabeessu. Amma argitanii karamaatii keessanii galtanii akka gaafa dhuftanii sanii hin jirtanii isinillee jijjiiramtanii maatii keessanitti galtan boruu isin galchina. Isaan illee wanni dabala yoo jiraate isinii dabalanii deemna bakka. Maarree du'aa xiqqooti dabala. Maarree ujoolle. Rabbi umrii teessan tafaayaa haa taasisu. Maqaan keessanillee hojiin keessanillee ta biyyaaf tolu. Ta sabaaf tolu, ta firaaf tolu, ta namaaf tolu, ta sa'a namaa tolu haa ta'u. Guddadhaa rabbi isin haa guddisu, rabbi isin duuka haa deemu. Karaa nagaa gala, mana nagaatti gala. Ta biyya beetu, ta saba beetu, ta of beetu, rabbi isin haa godhu. Kanuma jennaree maarree abbaa Jamiila. Maal tanuma. Tanuma. Geessine maarree karaa nagaa galaa jenna. Maali akka. Jaratti illee jidhaatu waan deemte. Abbaa kiyya. Yaadda siseeni yaadda. Guddadhu guddadhu. Karaa nagaa gala. Eemallee bada gurba. Guddadhu gurba. Rabbi sirra haa jaalatu. Guddadhu karaa nagaa gala. Jabaadha. Itti fufa. Wanni Oromoo kun waan lafa taa'e. Akaanu kaamee maarree abbaa Jamiila. Umuriin natti fakkaata. Akkasuma. Gajjadhaa manni kun akka isin hin dhoohin suuta baha. Bakka hin deemina deebi'aa yoo mara bakka hin deebina. Haa jiraatu. Mana nagaatitti gala. Barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane. Yaaddeessine har'a garuu qabsaa'ota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u. Lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine
maal ijoollee? Seenaa. Ijoollee seenaa kottaame ijoollee. Akkam jirtan? Fayyaa? Nagaa? Akkam? Jirtanii? Fayyuma? Nagaa? Fayyaa? Akkam? Hawwiitii akkamitti? Nagaa ta'a? Fayyuma? Nagaa? Kottaame kotta. Harmeen kunuuti. Ijoollee akkami? Nagaa qabdan? Fayyuma miti? Maal akkam waa naa baratanii? Mee akkami isin miidhamoanii? Yeroo jalqaba taasii deemnu waan nu miidhan nutti fakkaatee ture. Hadha garuu egaa achi geennee waan baay'ee aadaa keenya barannee, safuu keenya barannee, akkasumas afaan keenya barannee. Amma achi gallu waan baay'ee akka isin nu barsiisuudhaaf achi nu ergitan nu galee jira. Kanaafiyyuu isin wayitaa achi nu ergitan nu miidhuuf akka hin yaadin baay'ee nu galee jira. Dhiifama nu godha abbaa. Homaa rakkoon qabu. Haadha boona? Koota. Kana amma baratanii aadaa, safuu, seenaa uummata Oromoo baratanii. Agaruu absaawota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Dhaloota horii safuudha.